Baga si qabaanne waldaa duuka bu'ootaa. Irra biyya lafaa addunyaa naanna'ee wanti foolii gaarii situ natti urgaa'e. Dubbiin kee aannani dhandhamni kee minyaa warqeedhaa fi meetii ati ni caaltamiya. Kafanan uffadhu kan miidhagdu narraa kennaa koo ishee dhugaa sin jajadha har'aa. Kudhaama taasifadhee si diradha mormatti du'een dhabama malee sin gurguru hormatti. Gaachana koo isa jabaa kan haqaan na garsiise daandiin irra jiraadhu kan filee na barsiise. Qaroon koo siin ilaale faanni koo siin gulufa qilee diinni naaf qote naaf taasiste hurufa lapheen koo siin boqota afaan koo si weeddisa waldaa duuka bu'ootaa lubbuun koo si eebbisa. Siinan ifa jaan arge dukkana siinan diige gola keet dhugaa qabaan didee si duukaa fiige utuu gamaaf gamanaa iyyanii na waamanii jaarsa natti erganii dhaamsa natti dhaamanii harkaa baqadhee dhufeen sitti ol seene gola kee eenyummaa koo isa dhugaa na barsiiste tola kee. Namni maal akka ta'e natti himte hiikasaa foon gooftaa na nyaachistee na obaaste dhiigasaa karaa keen gooftaa baree haadha waaqaa hubadhe yaadaan samiirra ol ba'een jannatarra qubadhe. Addunyaa isa jaaru yoo fedhe isa jijjigsu kan du'aa jiraachisu isa jiraaf jijjigsu situ qotee ol baasaa hidda waloo maaqaa daandii keerra jiraadheen ittiin jannata dhaqa. Qabeenyi homaa miti noonnuma bubbulee waan darbuun si madaalee hin deemu si gurguree siinan tawaahidootti hafe malee silaa badeera kichuun koo sitti hin gogu amma misee lateera humni koos baduuf jira booda rirmatu nyaata dhugaati naaf laatte garuu yoomuun jiraata. Faaruun koo siin miidhage toorri walaloo kooti lolaatee qubeessaan koo maqaa kee waamtee boonti. Anaa qofaadhaaf miti hundumaaf taate qaroo qooqa keenyaan dubbattee nu soorte eebba waloo gungummii isaa dhageesse deemtee gargaarte saba manca'uu nu baraartee nu olfatteetta caba ati fuullee nuuf taanaan si keessaan of argine ortodoksiitti hafnee rooba keetiin margine ati fuullee nuuf taanaan si keessatti of argine ortodoksiitti hafne eebba keetiin margine. Quuqamaan hudhamanii warra nuuf tolchan karaa dhugaatti michoomanii warra dheeffatan dharaa wixineessa jalqabaa sintu saaqe daandii isaa galgala tolaa Dooktar Daaqunnaa hin Fayyisaa. Maqaa isaaniif katabuu abbaa fannoo ol qabanii nuuf laatan eebba isaanii Abuna Sawuroosiif Abuna Mikaa'eliif abboota nuuf yaadaniif taaneerra ijoollee isaanii addunyaan darbuuf jira jiruunsaas gaaddidduudha akka fixeensa barii qabeenyis gaaddistuudha gamoon jijjigee bada dheeratus ol fagaatee aangoonis darbuuf jira yeroodhaaf harka laatee humni sirrachuuf jira homtuun hafu bakkatti dhugaan yoomuun jiraata haa jiraannu haqa itti dukkanni ifa dhiyeessee dabaree walii gala gaddis oolee bubbulee booda gammachuu dhala daandiin irra kaatanii deeman walooma faana isa hin jijjiiramne dhugaadhaaf dhugaa baana jaalalaan nu ijaartee dhiifamaan nu sassaabde mogolee keenya laafee jajabeessitee dhaabde jireenyaaf kaadhimamnee lamuun taanu du'oota badhaasa nuuf laatamte waldaan duuka bu'oota utuu nuuf hin laatamne ati badhaasa taate harka hormaatti kufnee waraabessi nu nyaate sababa keetiin ollee tawaahidootti jiraanne golli kee guutuu malee ergasii waan hirranne baadiyyaa fi magaalaaf dungoo taatee bobaata afaan isaan galateessuuf afaan isaan faarfachuu afaan isaan lallabuuf afaan isaan kadhachuu eenyuutu erganaa waa shakkee wal sodaata yeedaloo babbareedaan burqeesse biraa yaa'e tawaahidootti jiraachuun ergasii nuuf minyaa'e ergasii dhugaan keenya uumamatti mul'ate bakka hin geenye haga wariitiin babal'ate sillaaseef haa galatu karaa kee dhugaa nyaanne waldaa duuka bootaa baguma si qabaanne.